Qe'een kun maaliif abbaasaan biinatti jedhaa jira haadha. Eega eda galgalaatii akkanan darba qe'een kun abbaasaan biinatti jedhaa jira. Maaliif baata maamile deengadda oolaanii abbaasaan biidufte kanatti waa harattee jennaanii dhufanii oofan malee. Hoolota oofuu qofaanii namni qe'een guutuun abbaasaan biin jedhu. Haadha kuma dubbii kana wal hubataa deemna. Deengadda dhufanii jennaaniin barri irraa banuu didee jette borontumaa sana deebi'anii moo hin deebi'u? Waan kana yookaan addan baafadhaa yookaan obboleessa kee fi naan obboleessa kee irratti waan qe'een koo abbaasaan biinatti jedheef gaafa sana bara. Deengaddal kan dhufanii jennaaniin barri irraa banuu didee jette achi addee borontumaa deebi'aniiru jechuu dhaga'eera. Qalbiinis na shakkeera anis immoo koomottii irraa dhaga'eera. Isa kana addanaa baate. Lakkii abbaataa maamdanaa zaankoo mana kana fuudhamu bansaan biqeedhuma kana hin geenye maaliif boomaa waggaa 64 wajjin jiraanne kaane jennaan addanaa shakkitanii rabbii jedhaati. Otuu seeti otuu manni kuni zamariyaa jedhe kan shakkitu ati. Atumti mee bakka koo abbooti ati deemiti zamariyaa baraa koo otuu si manni kun zamariyaa jedhe na dhiiftaati. Silma zabariyyaa mani maal hojjaa qe'ee kana ejjetti. Utuma ta'e badiriyyaa shakkaa malee deengadda qe'ee keessaa kukkufaa jiru. Qeessa kamii? Qe'ee keessanii gamaa qe'ee lama jira kan badiriyyaa qe'ee keessanii. Abbaan isaan biimoo? Erga gaafa manaa baatan nuti achuma keessaa kukkufaan boroo keessa. Achuma galan kan moofaa isaanii fudhata. Kayiti eeboo koo naa fidi dhiirii laman duutu. Ba'u. Keeri dabboo koo dhiisaa meebbaan isaan fidhiitanii gama sana sin buusuuti. Ilaa ijoollee koo amaanaa inni naqin immoo deetaa ji'a. Gisee isaan du'an deetaa ji'a akkuma naqin. Eeyaadha koo. Otuu mee waggaa 40-50 jireenya isa dur jiraanne sanatti achi deebinee jiraachuu ta'e isa gisee 1950 keessaa sana. Maaliif jettan immoo abbaatamaan koo? Waa biraallee miti. Teessumuma kee gisee sana yaada. Isa gisee ati dur ba'ansi fuudhuu sana. Kan teessumaa dhiisaa abbaatamaan koo. Qobaatti gangalataa Kanaa wayyeessa. gangalchu sakkeedhaan. Maa wal hubbaa qoyyaas tokko fa'imaa ennaa horiitti tokko hidhuu dhaqu. Duuba koo goree ilaalan argine. Ma isa gisee anti fuudhuu isaa. Subhanallah. Subhanallah isa Maal gisee sana hojjetanii maal qaba? hojjetan maal haasa'an. Anis Yoo maal gisee sana giidoo seeteepo. Bosonuu fayyaan darbadhee qabaa miti yoo maal gaafa tokko bosonuu fayyaa isa haadha fayyaa. Fiigee qabe. Daldalaa bara sana dhiqii rabbii. Eshi. Bara basaan biti wajjin qabdan moo Maali isa borontumaa ishee zaakir du'an hadha bosonuu isa dagaagaa fayyaa fiigsee qabe maka. akkasiti. Isa gisee qaashira gurguru sana aggaaruu geessine. Kee kana si'i gisee sanatti durbaa miti moo heerumtee baate. Eerumeeraa biteere. Oliin qalloo jira gisee sana. Oliin qalloo tamaam waaritu baamachaa abbaa falaxaa abbaa diggaa hariyooti abbaa boogii alii jabaluun kaleessa jabaluu. Baamachaa abbaa falaxaatu jiru. Abbaa foogiyaa tootu jiru. Nama gurguddaa dhume. Namni numa dhume boonu biraa subhanallah. Subhanallah. Inni gisee sanaa gaalaa isa gaaf tokko. Otoo qishira aggaarotti feenu gisa satti durba jara sharafee baanuu raati wanjaraasittiidha haadha maashara galuuti. Warra baadinaa bammaa kana haadha dilbii. Haadha dilbii jiru. Maimuunaatu gisee sana laasin keessaa fuuphee. Gisee sana gaa haati kuma haadha qishiran geessitee jedha waliin qalloo tokko. Yoo haati kuma haati hin jiraanne hin dhaqu. Akka kan. Doddobo maayii gaadaa teessuma kee kana ilaaluu barbaada gisee. Wanda boo keessaas akkanaatiif. Akka waan lubbuu qabu qobaatti Amma kamisii duwwaa deemaa jira obbaata. Amma waan ittiin dalgeerra teessu iyyuu qabdu subhanallah duddaan lafa taa'aa jirta wal. Deebi'uutii illee gaama. Amma wama rabbi lafaa kaatee si fuudhee bofa dhaabattu si fakkeessee fi wallaale. Maamatu akka nama kana garbuutti dadaafa. Ganama garbuu burcuqoo tokko gaditti argine illee numa deebiin abbaatan. Baasaan biyyoo maal nyaatanii akkana qoma baasan laa. Isaan immoo dhugaatiitti jedhan. Aran jaalatti. Inni immoo garaa kana nama Waan ibboo amantaan numaa hafe. Yaa rabbi abeekana obbo isaan haajaa qabanii si galitaran itti haraa oolanii galgala galu jedhan dinqiira. Akka nama biraa immoo hin isa kufan sana kufan. Garaa nama baasisiisa jedhan gaala. Harama gani no uba kako yodi de dudan wali kabikin mali wallahi tanne na tabu bachi mamadin gin jumat kidat torbe jumatin balale fatu gawada je amantadan intawan no we ite du mamma midin datti ko fiten ite wa ite ko fanduga diga namate isin diga de fifty yu bareeduudha innanje auto wahiti da yadu malle namni turba fuudhe sin deebi'a jedhanii
Ija keessa na kutu qaba afaan keessa narraa. Way shanna fago maali. Suma rabbi durbana fago do. Ay yaaduma afin jedhe namni durba fuudhe deebi'e. Ofii surree keessaa baddanii sichi durba maalitti isinitti du'u. Isallee gaa surree keessatti nama deebisa jedhan illee daati. Badaa kan maqaan akka kanaan jiru la. Isinitti meera. Inta'u jettee gaa. Inta'u durba bareedduu ija keessa na kaa'u bareedaan isa kam duruu Walarra lafa na bira bareedaa. An ma nama wajjin jiraataa jiru. Durii kee ilaaleetan si wajjin jiraataa jiraama. Durba ija keessa na kaa'u. Ol galaa manatti. Sakkeeraan isin hafuudhu kaa'u. Maala galuu nan gala kan. Kaa'u ol galaa. Naftanii badaa kan. Badaa kan nafta badaa kan naftanii. Cipaatu dur. Yoo mana namaan jira mamma hanga asirii achi nafnaani kamaalne ani fate wal fuune kala dhumatee bar si galaan jiru eegam mana sadde ka'e booda'o maal du'e shaawurii galtee uffata kee qayyaratta makasa ufakka kazaan an kushiinaa la nyaata hojjedhee biddeen tolchee fixee ani shaawuriin gala ati nulachuri ganne wasana booda'o misaa keenya qararrabanna ammoo misaa arganne kaane utuu ni qatame misaan nyaatamaa dhakaa diimaa nyaadhuti sila hojii finnee kaane shaawurii gade hojii finnee xumurree nyaannee finnee kaane saafaayyuu kaafneerra garbe achi kaane maal goon buna danfifan achi keenyatti cinqama hayyee buna dhunneeyo buna dhunnee kaane ammoo ni kannaa buna dhunnee kaane immoo dhaggeeffadhu buna dhunnee kaane immoo filmii laallaa biibii tiibii keenya laalla siigalee filmiin dhufeega hayyee sa'aatii meeqa laalla laa hawla walaa quwwata illaa billaa an gurbaasa kana ganaa akka raafuutti irra kaa'e ibidda irratti bilcheessuun qabaa bara ma sa'aatiin saddeet gayoo tunu waa tokko fiilmii sa'aatii meeqatti xumurra kalas maal kan keessa saddeet yoo habibi filmiin kun simbiroo tiibii ilaallaa namni filmii qubna garaa dhaabbataa ilaalu miti. Okay, ish. Nama filmii ilaalu takka argite nama taa'ee jawwaala ilaalu takka argite hin beektu ati. Ati dalgeessa sana irratti eessan dalgeessa kana taa'ee nu lachuutti raasii jilbarra kakaannee filmii ilaallaa. Ati hin ta'e sa'aan sitti hirkadheen taa'ee tiibii qayaayyara. Eessa baaketii dargee minaa dargee maalirra teessa? Maasumaan baadda dhiqama. Hirkannaa. Wallo manatti bahe malee. Waa dalgeen tokkitti dalgeen mana keenyaa tokkittiidha. Dalgeera maaliif taa'ama sila mucu? Maasirran taa'e jedhi jira bakka fiti waan ta'e ta'e mii hundi sayyuu. Innaan illaahi wa inni qoy sin agarsiisa qoy. Na gurmuu qofaan natti hirkatta miti mataa qofaan. Albaachuun cima bar. Nama natti agarsiisin sagalee nudha. Waan inni irraanfadhe tokko jira. Guyyaa jimaa guyyaa saftii galgala sa'aatii 10 wayii akkasitti mataa kootti qibaatinaa dibdaa naa diidda. Kana siigalee guyyaa qidaame jiru guyyaa riftii keenyaa san. Alamina waameera. Asal mee warri akka gooti hawwii kana qabdan hawwii kana namni qabdan ijoollee shamarran dhaggeeffata yaadee keessan isa ta'a. Gaafituma qibaatii maal goote? Ida ati wambariirra teessaa ansi jalan ta'a mataa kootti qibaatii naa dibde ishitti naa gootee naa qabsiiftaa booddee deeman yoo barbaadan naa miiccita waan hin dagadhe tokko kan. Agadadhaan ta'e. Ni ijoolleen gaafa heerumtanii hawwii kana qabdu lakkoofsa tokko barreessaa wallaahi kun hawwii kooti joo mataa keetti sin qibaatii sinii dibee jechuudha. Sun billaa ilaasum fudhattee ansaa guyyaa jimaa guyyaa sabtii kan irraanfattu. Durban naannoo keenya hin jiru gaa maal goona ayyee qibaatii sitti dibee booda miicaa nanuma miicaa. Yoo barbaadde mazabzabaa fiddee mataa koo gombas gootiin irraa miiccuu sin dandeessa. Sana booda maal goona ayyee. Inni kun gadduudhaan afee itti dabalameera. Okay, inni teenya filmii ilaallu natti hirkatta.
Yoon barbaade sirrarra fayyoo ni hirkattaa bichaama. Annanta. Atin teessa. Xalaata fuudhaarraa jiru. Mal sarraatinyuma dhiqaa damoonni sababuu dhabuu malee. Sirra rafa maa maalirra Wallaahi dhugaa jirtu. Wallaahi maalirra rafta maa? Maa? Ofirraan du'e? Wallaahi sun billaahi hansaar kun hin oolu sii galee maaliif jennaan dhaggeeffadhu. Maaliif jedhe haadha manaa keetiitti mataa sitti qibaatii dibuu fi barbaade dhadhaa dibuu fi rakkoo biraan irraa qabdaa? maali? Sirra rafa maa algaan mana keenya meeqa sila? Birrii maatiin dhumnee oonayyuu. Atiin gungumiin tokko faarratti. Gaafa sanaan sirreessa. Bakkuma fiilmii sanatti rabnaa dachi jechaa dhaqamaan jiru. Achumatti rafu. Innaan jedhe. Baattee gazeera rafif ta'e. Bakka siree moo? Ati ustaazni wayii maal barreessa? Ustaazni meerree? Saabitu waan inni barreessaa rukumanti isaa gada xaa ilaali. Saabitu ustaazaa? Amma dhaggeeffadhu ansaar. Ati mataa keetti qibaatii siin dibbu jechuu barbaaddeeti. Nan diba dhadhaan ta'e dhadhaa taanaan wallaahi rabbiin yaa qomoo dibuu miti naannoo ati dibatti hin gahu. Wallaahi dhiira mataa kootti qibaatii naan dibne sun billaahi biran taawan. Itti yuuneeru. Maal jechuudha? Amma dhufnee waltaan laqneeru. Abiibti dhaggeeffadhu qibaatii siin diba. Qibaatii siin diba. Dhadhaa taanaan immoo assalaamu alaikum dibattee iyyuu naannoo koo hin geessuuti. Wallaahi du'ee asitti irraa murama lama gara oliitiin. Gaafan si jibbuu jammari maalan godhe beektaa dhadhicha dibaddee nuti rafaan si bira. Dhadhaan jaallattu? Rabbi rafan kaa dhufanii dhadhicha dibuu. Gaafa sanaan dhiira miti kaa warabbal kaaba. Wallaahi billaahi dhadhaa dibattee rafuu miti. Dhuftee fuuldura koo cincoo isaatiin hin teessu. Ani duuti koo dhadhaadha. Duuti koo dhadhaa sanaa fi shaashii gurraatti arguudha. Afaarratti. Anu shaashii gurraatti ittiin jaalladhu. Dhadhaa garuu nan dibadhu. Gaafan si aarsu maalin godhe bittaan isaa? Mana najjeeftuma. Dhadhaa dibadhee nufee rafaa. Maa sammuu kootti fe maddii keetti bu'aa budaa barra koo qabu gabbattee dibadhuu borooma naannoo gara duuba dhaqii taa'ee inni fixatee dafii miicii manatti argama. Mana iyyuu hin taa'in dhadhaa dibanna. Dhadhaa harkaas Salaamu alaikum. Nagaan bulishii boruu waliin haasofna. Ani deqi baatii malee dhadhaa dibii. Wallaahi laaziman eenyuun dhadhaa dibannaan hin fedhu. Garuu dhokadhu dibadhu miiccadhu waan barbaadame hin fedhu saamunaa fardaan hin fedhu omoo fedhu waan barbaadeen waan jiru waan qabeenye bitee lafa kaamee dibadhi ofirraa miicci. Sana booda nan nurgaa kottu. Dibadhan nu feciisan jenneere angaafa sana sarraatinyara gadi bu'ee lafa kaa'an. Dubartiin jaarsa fiitti dhadhaa dibattee dhuftee siree rafuun niqatnu በጣም ከሚገርም በላይ ንቀት ነው። ወላሂ ይሄን በጥፊ ነው አስተናገደው። እኔ ገባሽ አልባና አጀሱ ደብደ eenyu wallahi maadi irra andi batu maali bata dibachuu miti andanu maddaanoo adii isaa sana geessan akkasuma taageerra yeroo kaa'ee iddoo dhaqxu tokko hin qabdu. Qaldii miti bar warabbal kaabaa dhiirri fedhe dhadhaa adii mataa shamarranii irratti arguun jaallatu. Dhiirumti fedhe. Wallaahi dhiirri rabbiin jaallatu namaa dibdiyyuu dhiisi isa qabaaramaa akka keetii kanaa miti. Dhiirri namaa dibdiyyuu jiru. Mee dhiirri haadha manaa keessanii dhadhaa dibdan lakkoofsa tokko barreessa. Akkana barreessaa.
Nama furrii barreessaatti gadeen. Maa maal barreessu maa nan beeka ko bar idira addaan non jaallatu. Argiteen barreessaaran hindi buuf. Maal Argiteen saar. inqalladii jiru. Qibaatii wallaahi nan dibaafi. Qibaatii kana naa dibde jechuudha amma walumaa galatti. Qibaatii rakkoo hin qabu. Maal ciisichi kee amma kana riyaasamne edda ciisichaa tasan geenyu ammallee. Ciisaan jirru. Allahu akbar. Ani akkuma achi ga'uudhaa cinqamta sila. Nyaata nyaanne shaaworii gallee mana miiccine qibaatii sii dibne mataan miiccame kan koo qeensi tokko hin sirreeffamne walla qubni miilaan sirreeffamne kan koo kana hunda isaa keerra jirra. Ishi giroodha kanuma keessaan dhabinii yoom ciimna. Dhaabbataa buleedha tokko. Dhugaatti walla niitoorkiin ta'e bar. Baay'ee natti migaa iddoo fiilmii jirraa. Fiilmii irratti natti hirkattee rafteettaa. Ishii. Fiilmi ilaallee kanan sa'aatii barbaade qabnaa bar. Magiribaan booddee sa'aatii barbaadne rafuuf mirga keenya. Irbaata nyaannu? Irbaata nyaanne harka kanneen kaane gantanaa buna nunne. Laa misaa irra jirra. Misaa nyaannee dhunnee irbaatan barbaadnu kan taatu asiriitti nyaanne waan ta'eef. Allahu aga bubullaa. Maammee galchimee laala. Ciiftus hojii jira tokko. Maalaan isuma baruufa. Maa taa'an jiru sas. Ciisus rafuun na qaala seete wallaahi. Isuma baruufa malee habiibii ko du'aa yoo barbaachi rabbis yaa gargaaru tokko. Aamin aamin. Wallaahi. Ishee. Eegar baata nyaanne booda. Waan barara ijoollee godhamu. Facebook naa gubatu du'aan itti godha malee deebi'ee wayi laxxafaan hindi seesan. Riippoortii irra godhuu dandeenye laxxafam ta'uu. Laxxafamuu feete. Riippoortii irra godhuu danda'amaa itti hafuullee. Gubee deersa galee uummata. Fuullee taayimaanoon tokko xiyyaam ballee ta'a. Wallaa riippoortii godhuu yoo danda'ame itti mokkora. Mokkortanii re. Garuu kasaan guddaa sukkuriitii hedduu qaba. Haa ta'u garuu mokkoram naannoo mokkorama. Dandeessu malee. Maqaa akkasii yoo isaa fide maqaan kee maal si godhee si maxxanseet? Ani maqaa kiyya bara naafsi fotoo inni nu maxxanse argitee mikeellee kiyyallee. Maqaan kee sirri maaf baggaru? Naayin. Wallahi. Laala. Wallaahi maqaa nama maxxansine inni. Maqaa akkamis maxxansuu dhabe? Ijoolleen nama na itti ergite nama aariin irraa qabu itti ergee. Nu barbaada jee bara. Wallaa afaan adda Ukko maqaa sin laxxafneesi. Naayin. Naafeetti jirullee afaan adda dubbane maali waliin nu deebisee waliin nu bakkisaa baleessa. Ganda itti dhalatte mara odaa caffoo jedhee maxxansee jira. Wallaahi billa. Rabbi ilaallee si ati adaati ilaallee. Wallaahi nagarre mee seeni amma jala seeni mee. Mee qoyin laalaante. Abdi jirullee maqaa. Wallahi yoo namoonni inni laxxafe kun yoo maqaa keessanii fi bootee dhalootaa isin laxxafin booteen isin itti dhalattan sun ummata sirrii isin jaalatu ummata keessan jabeeffadha. Wallahi. Mee fidaa maxxanseeraan. Yoo warri ammoo maqaa keessanii bootee dhalootaa isin laxxafe nama naannaa sanitti dabarsee si kennan beektaa bootee matitti dhala. Yaa dhibbatti namni waa'ee kiyya beeku ijoollee naannoo kiyyaatti malee namni biraa nu beeka sila. Dhageeffadhu amma cidhullee akkam godha beektaa Jawaar muudiin ittiin deemu. Gurbaa kana dhaloonni isaa eessa ganda isaa bakka inni amma jiru nu himaa jedhaa bara kama beeku namuma beeku. Meeshii Feesbuukuma Jawaar jala seenaa amma laala. Laalaa jira garuma waa baay'ee jira isaan argina. Dubbisee jira Ahmad dubbisee jira dhageeffadhu ani yoo barbaachisaa ta'e asirra tuuti hima ilaallata barata. Naayin barreeffama isaa jala seenaa agarree anuu laalee ture hin jiru. Yaa namoota sadii boomee qoonii si maxxansee bakki. Nam maxxansine ana. Qoy si laalaa amma bira ga'u ga'e. Yaani Jawaar bilookii na godhe jechuu bakka.
Facebook ni sana randu phone. Facebook isa ban nama birato biloki si goda bare isa miti. Nama jira. Nai kana fo kamar ku da bare an ka maka mati to. Biloki si goda ille nama birat technique harka ka Facebook asa. lattafamteer tobbo. Mena timi maka. Bakki dhaloota Baale Agaarfaa. Odaa Caffee. Bakki jireenya Erlangan Jarmanii Ahmad Kadir. Ya akan dere mata. Aso kana amma jawar matan sadisi. Addisi miti. Wallahi kana arga jira. Biloki na Kuni kana siin jedhaa baran ka osoo ati laayifii seentee karaa deemaa jirtu suuraa si jijjiiran ka siin jedhan kana. Suuraa naa jijjiiran jenne hiiroo kumaan kitaaba bite. Euro kuman kitaba bite dera. Njenne kas. Waata fe Ahmad. Euro makuma sayona ke nena ke timarre. Kuno si jijjiire foto. Euro makuma sayona ke ne tabaka rin kafalamti. Wala njenna euro kum. Suuraa si jijjiiree jira. Amma kana jawartu matan. Garuu maqaan kee Ahmad Kadiri. Akkas jedhee maxxanse. Walla. Bakki jiree. mee Iddoo jireenyaallee. kaafarsoo dubbismee muuqiyya kaafarsoo fi qiyyaa sannoo dubbismee Kaafarsootti. ajaa'iboon wallahi laazim Mararrayyuu kaafarsootti na rifachiise. na kabalchiise akka malee wallahi Abarso maqaanu na bare Abdurrahman ibar maqaan. Maqaa abartoo anamma kiyya kana hin agarre la. Fakkeenya. Ila kaafarsoo si dubbisaafachu ka kullelleen dubbisaa dhageeffadha. Afarso maqaan isaa Abdurrahman Umar Haji Muhammad yookaan afarso iddoo dhaloota bakki dhaloota jechuudha. Arsiidha si afarsoon aanaa Adaabaa ganda haqoo harraa jedha. juwaar mamma qorii takka wajjinu nyaachise alhamdulillah Maqaa kuullee dhageeffadhaa jiran maqaa kuullee Meeqa kuullee dubbisi ko kuullee maqaa isii guutuu. nagaalli maqaan isii Badree Yusuf. Badree Yusuf. Badree Yusuf maqaan isii. Badriya. Naannoo dhaloota hoo. Badriyaa miti akkasitti waamamti gandatti Badree Yusuf warra safaraatti laa dogoggoranitti barreessa wallahi hayyetti fufi Eeshiiti fufi naannoo noo. Badree Yusuf bakki dhaloota Harargee lixaa Cirootti dhalattee Galamsootti guddattee. gaaf tokkos gubboo wala rabsutu ramma qorii takka wajjinu nyaachise dirqiidhaani Akkana gaa bari gaafa tokko si dhufe fira si gootii mi wal fakkaataa wal barbaadan jenne. nagaan galmee teenya hojii barbaadaa jirra. Dabana fide waa maraa maal goonare. Waan barri nu godhe akkanumatti. Ambar ganda warra afarsoo kana beeka bakka afarsoo ganda haqoosan gaara jala jira beektaa gara roobee. Abbaa afarsoo ada akkanitti bakka sanii dhufee dhukkee namarraa kaasaa. A'uudhu billaahi mina. Ganda bar qilee keessa jiru tokko bar haqu. Yaa achii dhufe kanaaf inni cinqii hin danda'u. A'uudhu billaahi. Achii ganaa deemtee roobee garjeetaa dhaqi fiyyoo hagam deemta ganaa wannaa baatee waabee. Ajaa'iba. Ani amma kiyya kana laale feesbuukni isaa waan amma isinan manaa dubbiftan kana na bira hin fidne tokkollee na garree. Ati biloog taatee yookaan nama biraattu jira bara namoonni biloog godhan nama feesbuuka isaa. Biloog na godhan na fakkaattee na garree nama laali Ahmad ka jedhu kana footoo na jijjiiraa jedhanii ture footoo an poostii godhan Sarchi ibsanii. godhi ilaali kaa yoo biloog sin godhin bari yoo ani sarchi godhi ilaali biloog yoo maqaan isaatti mul'ate biloog hin taane biloog sin godhu. Asoo ani barreeffama isaa bicha argee barreeffama inni barreesse tokko bicha argee malee lammaffaa footoo maalii qaames inni ammati dubbite kana nagar. Atillee cinqii kana dhiifteetuma isa laaluma dhiifte cinqii. Amal lakka foto na jijjiirate foto jijjiirsifte anillee narraa jijjiiranii qaba. Footoo naa jijjiirannaan si jijjiiranii bar reebsitti beeba. Ani nama footoo naa jijjiiruun bareedu. Amma akka uummanni kun sharrii itti qabu keessaa jechuudha. Laayifii masan irraa fuudhanii itti ergan ka Ahmad. Sanuyyuu jawaarii miti amma kana kan barreesse bar.
Isi mollaayiti tun jedhana mollaayiti itti waliin maxxansan kulle. Mollaayitiidha yaata Ameerikaa arsiisire. Ameerikaa jirti isi dhaadhaan tuneen jedhaa baranne. Isiilleen falmataa ati akkamiin maxxaniste. Osoo biyya mee Oromiyaa guutaa Oromiyaa silaa falmanne gaata biyya bilisoomsine lanka. Akka namoonni waa beeku qabee bada. Amma garuu ni qallatte wallahi qoonqoon ibse. Maa isaan hin qallanne. Dhugaa qaba qalladhe. Wallahi ni qallatte. Kiiloo meeqa qannamna torbee takka guutuu nutti jiranii bara. Dhugaa qaba wallahi dhugaa qaba wanni nama qallachuu qabda bar kuullee atis akkanumaa miiree qallatte. Muti dheene baleessa xiyyaaratu gurbaa kanaa achi dorgomuu hin dandeenyu gurbaa wayyaanee raafus. Anu gartu kan anu kata konta teber wajiru ka bula ya makanya berfayang ka Mala ada tuyu. Bokong kesura qallatte. Kuulen ni bareedda iyyuu bulee sidiyaa wanna Ate amma itti baateerta bareedum sitti dabalte. Na dhukkuba fayyaa biyyan qaban tayyaa erga rafachuu sana madona dhukkuba on diyallee an juwar mamma naa gaafadha. Kuni faaktiidha lakki. Yeroo gaarii qabaadhaa jedhana akkasii gabaadhaa if qusadhaa if qottoo baasanii jenna galatooma guyyaa gaarii. Ayyee fayyaa ta'e atis galatoomi. Yeroo gaarii qabaadhu nagaatti. Yaa bonu tokko filaata ma feena isa biraa qubna gadi dajuwaare wayne jawwe. Akkasii jeneraala Hasan. Kuulee maaltu garaana nyaate beektaa kadheen gaddati mana Hamzaa keessatti uummata of jala qabdan uummanni arsii jettee baruun talattafamte. Mormii odoo galmaan hin gaatin odoo bar irraa dubbattu fuudhanii ol darban achumaan cal'ifte. Ahmad. Alaa kulli haali inshaallah waan jiru maraafuu waliin jirra. Waan dhufu hafuura godhi. Yoo hidhamtellee waa tuuttaa sii geessuu fi waa doonaarii sii shituu irratti inshaallah. Mise doona. Ooma feete haa ta'u ati. Jeneraal ati keessa hin jirtu? Maalan yoon takkaa sirba kiyya malee balaa akkanaa keessa gale. Isallee in sirba jedhanii maxxanuu qaba fotoon isaa. Yoo warra abbaan ani yoo artistoonni na himatte meebi sirba kiyya baate jettee yoo artistoonni na himatte nalatti waan biriin qabu. Wala suuraa hin nyaanne wala nama narrabsite. Sirba kiyyaan sirba jedhanii si maxxansan si amma gara fuulduraatitti. Asa miyuutii mana taa'ee gamoo yoo suuraa nyaatan jedhe. Akkasii bakka jabaadha kuullee. Ayyee ragaatti adati. Jeneraal. Wooyee. Jabaadhu bakka nagaatti. Hinga yaa sa'aatii mi'aayee sirra turre ebbo. Abshir waan jiru maraafuu waliin jirra. Ati waa qabbafataa artan si'a. Rabbi jira si biraa nafu nu si gargaarra waan dandeenye abshir hin sodaatini wacini waccisiisini ngaha. Waan akka rakkoon qabu. Haga mana hidhaa haga firdi beetitti si duuka deemna yoo rabbi irraa taate. Abshir abshir. Akkasii bakka guyyaa gaarii qabaadhu baabaa kiyya sittaa tolu. Ayyee chaawu. Ajulullee. Kami. Salaamu alaikum jirtu akkam nagaa. Fayyaa akkamiiti? Nagaa kooti jirtu baga jiraatte har'a gitti. Yaa nagaa qabna amma bara gadi bu'uu deemaa jira. Ayyee agaruma si arginee mirqaannee ol gorre beektaa baay'ee tokko rifannee turre dura maaliif namni kun waliin rakkata beektaa namni ijaa wal beekna malee qaamallee wal arguu abaannu asirratti miidiyaa kanarratti baay'ee si argaa turre garuu wanta akkanaa kun asirratti dalagamu yoo dhageenyu baay'ee nu rifachiisee ture. Kanaaf yaa akka ilma Oromoo tokkootti namni ka Oromoon kun walumaan rakkata baga rabbiin si baasee ka dhufullee rabbiin si baasu rabbumatu jira uummata akka yaadine namni ka dogongoree waa baay'ee keessa qala beektaa. Kanaan immoo namni qaamaan waa balleessuu fi namni afaan waa dubbatu si bichaa miti amma sii ka ol bahee dubbatee sagaleen isaa dhagahame sii malee ka kanaa ol dalagaa jiru ka kanaa ol haasaa jiru gochaanis ta'e yaadanis ta'e namni waa baay'ee haasaa dalagaa ture jira. Kanaafuu
Inshallah jabaadhu ati rabbiin si gargaaru Gala waan doon hundaayyuu. yaabee hedduu ulfaadhu walla. Ayyaa ati nuuf jiraadhu si hordofnaa waan jiru hundaanuu sagalee nuuf godhi. Hafuura nu dhageessisee achumaan hin badini. Waa takka kiyyan hafuurri badu hin jiru hin dhokatu godhi maali. Biyya naamusaa keessa jira biyya seera qabdu keessa jira. Kiyya wanni martuu Okkoo'ee. rakkoo takkaan qabu akkasitti wanni martuu seeraan alan ta'u akkasii hin jechuu barbaadeeti hedduu galatumeeti. Ayyaa atis naaf jiraadhu. Usne Si bilbilee bar bakka bilbilan kaaftu asumarratti sittaa sa'uree manni na aragatu. naay keessa bara asofna ishii bakka yalla galas cufaa jira bakka jabaadhu. Ayyee si bilbila fooloo godhaa ediin asumaanuu uummata kana. Foloo tolchaan yaa jamaa. Aktiivistii ta'uu koollee asirratti na beeskisime na aragatanii takka. Aktiivistii kunoo aktiivistii tanallee foloo tolfadha. Footoo kiyyallee jawaariin jalan eegaaraan guyyaa irra. Isiillee jajjaba fotoon isiillee nafee akka maxxanu asumaanuu nu beeksisa. Si ganamarraa ka'ee jala eegaa bar. Fotoo amma si maxxansanii godhu kunoo itti siimeera amma nama 1,400 kanarratti. Balaan buute ka balaan buute mee wallaahi jee. Jawaaritti ergaa jalan. Ragaa barbaada abboo maa akkasiin hin taane salphanne akkas taanaan. Rakkoon qabu dhiisi asii maxxansanii. No rakkoon qabaati uummata bara meeqa beektaa ajandaa uummataaf hin ta'ini haasana taasiftu tokko tokkoon uummataaf ajandaa ta'aa jiraatis kan hin beektaa namoonni baay'een beekumsaan nu caalan asirratti sitti maallee turanii atis baay'ee nama waa beekudha. Garuu xiqqoo siin jira miti miira keessa galuu waan jedhamu sana waan qabdu natti fakkaata. Namni kamummoo hin seena kana si qofaa miti si galee yeroo sanattis kana xiyyaa turteef ilma namaati. Kan ammarraa iyyamaarus ilma namaati jechaadha. Sunis Arsiis ta'ee, Baales ta'ee, Jimmas ta'ee nama jechaa kan yeroo sanas akka ta'e ta'aa ture. Sanuu ajandaa yeroo ammaa deemaaru dhiisanii kan waggaa 2-3 fidanii amma yeroo ammaa ho'isanii yeroo jedhan ati ajandaa uummata addaan baafachuu qabdaa. Dubbiin kee tokko tokkoon deemee akkuma teettee kaatee fooloo namaaf guddisaa jira malee uuma tokko siin fayyadu. Simmoo akka hin jira miti sadarkaan namoota deebisanii maal akka ta'e atuyyuu hin beekta. Nama deebiin deebisu beekaa jallattimaan jawaa irratti xiyyeeffadhee gaafa dubbadhees gaafa waa jedhes jarri kanuma sagalee jijjiiranii fayyadamu nama dhuunfaa deebii deebisanii yeroo yuun argadhu mee nama xiqqaan irratti. Ati hojii biyya kanaa hojii biyya kanaa jireenya biyya kanaa jiraataa hartaa nama mana ciisaaru miti nama hojjetee bulaadha dafqaan bulaadha. Kanaafuu ati jawaarumaa fi abbichuu kee jabeeffadha abbaa keessaan itti dhiisu uummata kan wallaahi lamaan jiraa jabeeffadhu dhugaan siin jedhan. Galatoomii abshiir. Sanuu akka waan ati jawaariin kontaaktii hin qabne yookaan si caala jawaariin kontaaktii qabanitti akka waan si caala qabsaa turetti warra iyyaarutu baay'ata. Si galee? Jarri qabsoo fedhiti asoo danda'amee anuma rakkoo keessa galchanii kolfuu barbaadu malee qabsoo waa'ee qabsoo bari qabsoo fi miti amma jarri godhaa jiran. Yaa ati ajandaa uummataa waan beektuuf duukaa deebisiin keessumaan ammoo jawaariin haasa'ii dhimma jawaar garuu asirratti naasofne ituun faallessine jechuun. Waa'ee jawaar amma bara wanni haasofnuuf hin jiru karee maxxanee fotoon dhumate. Kanuma kalaas. Waan dandeessuun. Wanni ati fiddu hin jirtu haasoftullee dhumateera beeki. Kanuma ati waan dandeessu keessan godhuu dandeessa. Warra kana caalaa irratti duulee waa jedheeniif iyyuu deebiin deebisu inni namaafis deebiin deebisu kanaafuu isarraallee deebiin eeyinu. Rakkoon amma jawaarii miti beekee. Namni nuun barsiisu beekta jawaariin osoo deebii deebise hangaa samaaf taayee deebii deebisa jawaar. Akkasi. Kanaaf iyyuu jawaarii miti rakkoon deebina deebisaaf isatti osoo hin taane yaaduma kiyya waan narra ga'e ibsadhee kun akkanumatti inshaallah akkasi. Ummatichi immoo faallaatti si jijjiiruu irraayi malee utuu itti yaadanii bar dhimmati kaleessa dubbatte utuu yaadaniiti bar ati gara laafummaa nama kamiifuu qabdurraa haasofte bar miira kee abdii culullee si ibsee ture dhugaa dubbachuuf sirriitti si ibsee. Abdiin dhugaa jechuun. Inna ati ajandaa. Anillee barama yaada kiyya xumuraa dubbadheera. Nama tokko rakkoo keessa hoo jiraate Oromoon feete gara naan dhiitamaa asiin kabalamaa hoo jiraate nazzanuun. Abbaan sanarraa goree allakki waa'ee keen dubbadhu na kassasanii. Kassasamuun barbaaduma ja'an malee. Akka warra biyya kanaa beektaa akka jara sirraa. Akka jara kanaa godhuu qabna kunoo naafate ammas wajjin jirraami. Akkuma jara biyya kanaa abbaan fedhee walqata akka xeerrumaa gortee bira lixxa. Lakki an abbaa kiyya nagarree. Dhugaa callisuudha yookaan sobuu danda'uudha. Siigalee dhugaan hin deemtu yeroo ammaatti. Nama booda hin danda'amu siin jedhaati quuqama namaa qaba jettee azzantee waa jechuun hin barbaachisu dhumate. Eeyyeen ati immoo garuu wanta uummanni asirratti ajandaa si godhatu kana dhiiftee keessaa waan godhan guutuu jawaariin haala kamiin akka wal arguu dandeessu mijeessuu qabdaa. Dhugaa kee jirullee isatti
dubbachuudha malee kan amma furmaata qabu xabaqoonni adda addaas biyya keessas ta'e biyya kanas ta'e ni jirani. Siigalee miti ati viidiyoo sanas ragaa qabdaa tarii nama ajjeesistee gastiirra teessee yoo turte tarii namni kamuu waliin deeggaru kana madaatiin beeyta seera biyya kanaas. Waan akkasii hin jiru. Waan haasa'e viidiyoo maa argamu waan malee waan biraa addisiin hin jiru jedhi. Haasaa miidiyaa immoo. Sun qabu akkasii kun kana keessa waan akkasii hin jiru. Waan akkasii ani cinqa akkasii san hin jiru. Kan jedhame viidiyoo adda babirra ta'e laayivii bahee jedhee kasanirraan dabre waan addisiin biraa dalagame waan hin jirreef. Kalas ishtiraaf bakka ishtiraafedha biyya kanas ta'u tarii lubbuu namaa hagam baasnetti viidiyoo sana ofirraa qabaattee mana murtiitti dhiyeessite taanaan dhugaa jirtu jawaariif ibsite taanaan wanti kun akka Oromoon asirraa ajandaa si godhatu miti. Kanaaf uummata ajandaa hin ta'inii waan baay'ee jiraatan beeyta miidiyaa kanarra. Kanaaf baay'ee haasa'uun hin barbaachisu. Amma bare isinii fixanne amma nu quufne iyyuu bar amma nu ajandaa nu godhatanii fixanii namni gariin maal jedha beeyta manaayyuun bahuun dalagatu jedhan. Biyyuman jirullee nama kana dira